Garaatti hin fudhatin ati. Namni si jibbu tokko hin jiru. Kutaan 12, kutaan Baalellee, kutaan Arsillee, kutaan hunda si jaalata waan ta'eef namoonni hoolayyiin agartee as as teettee comment illee barreessitu, waan tokko tokko illee siin jettu kun abdii si murachiisuu hin qabdu. Oromoon guutuun si jaalata. Intala Oromoo fuute, ka fuudhuu qabdu fuute. Eenyu taa heerumtu duuba? Eenyu yoo isiin Naajeeriyaatti haa heerumtu odoo ati jirtu. Atiin bareedan ilma Oromoo, ilmi Jaarraa Abbaa Gadaatiin odoo jiru Naajeeriyaatti haa heerumtu moo maal barbaada? Kanaan na dhiba. Waan isaa Kanaan na barbaadu dhiba. na dhibe bara. Eh? Kanaan na dhiba. Nu Ara isaam tokko share naa godhaa. kan Isaam beekte tokko yoo isaam tokko haa dhufu. Isaam share naa godhaa namoonni biraa. Yaa seenuu qaba innis yaa. As jala ture isaam, isaam as jala ture. So kanaaf jennaani kuni homaa sitti hin dhagamini ati Abshir ni dhufa. Eh, ani si faana mootii. jirra. Si wajjin jirra, jaalala kan kee akka feetetti ibsadhu, akka feete. Namoonni as jirtan kun hundinuu asumaan follow naa godhaa. TikTokii kun haarawaa, asumaan follow naa godhaa. Yaa follow godhaa fi Hamzaan agartee Itti nu fufi sultan. bashannansiisaa, nu barsiisaa. Kanaaf agartee waan gaarii Hamzaan mee nama namallee guyyaa tokko isa arrabsu hin agarre. Namallee nama isa arrabsee iyyuu ittuma kolfee biraa darba. Waan isa irraa jaaladhu keessa itti kolfee biraa darba jechuudha. Galee yoo darbitee keessa dabartee agartee isa dhiisanii manatti abbaa fa'aa akka dhiyoo tana mucaan tokko tuqe gaafa san yoo as bahee ofirraa dubbate malee kolfeetuma biraa darba. Amma asuu asitti jalatti arrabsina, koofiyyaa ofirraa fuudhi, akkana godhi, maali akkas godhi, anuu itti baacaa itti qoosaan jira. Guyyaa takka wallaahi waan badaa naan deebisu. Thank you bro. Si galateeffachuu barbaada kanarratti. Maaliif ati nama hayyuudha, nama jabaadha, nama Habibi cimaadha. habibi well. Jaalala tana immoo tafii cabaatu Rabbi isinii haa godhu. Jabaadhu, si maddii jirra, waan barbaachisu hundaan si bira jirra, warra hinaafuuf iddoon hin kennini, jabaadhu. Amma salaata na gahe, waan na seensitaniif galatoomi, isillee galatoomi jedhini nagatti naa tura, isinitti haa tolu. Habibi kiyya naa gizee hunda naa jiraadhu, ati na ajjeesi, ati yoo namanni nama ajjeese namni kanaaf na ajjeesa, Abdul kiyya. Ayyee, fayyaa ta'ii, guyyaa gaarii qabaadha, halkan gaarii, asii nu biraa guyyaadha. Isiniifis guyyaa gaarii haa ta'u, mangistii kiyya. Ayyee, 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 galatoomi intalaa, jabaadhu, sirriitti mudhiidhadhu agartee. Ayyee, ayyee. Duraanuu Ulfaadha, galatooma. Wal jaalannaa, jaalala agartee Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Waaqoo Guutuu wajjiin agartee qaban sana walitti hidhuun kun barbaachisaadha. Atilleen namaaf iddoon kennini, jabaadhu, mudhiidhadhu, obboleessa keenya Hamzaa morka isaa gahiifiin siin jedha, jabaadhu, nagaan tura, fayyaa gaarii, guyyaa halkan gaarii isiniif haa ta'u, isin bira halkaniin si'a. Ayyee, ayyee, ulfaadha. Atillee guyyaa gaarii si haa ta'u, mangistii kiyya. Eshi. Allahu akbar, salaattee dhuftee gam. Aboo rabbi rabbi sirraa haqee godhu bulootii. Isaam, isaam tokko eessa jira? Isaam naa galchaa, billaalee. Isaam share godhi mee. Samoon asaanaa kana. Anammaa isaam. Sa'aatii salaataa daddabarsaa. Yoo tana waadaa Mootii, mootii kiyya, mootii kiyya, galatoomi, si argaara komantii ta'e, mangistii. Rabbi sirraa haqee godhu. Allahu akbar, salaattee dhuftee, wallahi. Maashaa Allah. Si Waan dhaamattu qabdi. Bullootiyya. Yaa. Maal jette? Wanti nan dhaammadhu moo? Siin jaaladha. Dhaamsa ittiin dhaamsa addunyaa kanarraa filatamaa. Maal dhuydamu? Adii nyaannee, adii uffannee, adii dubbannee, addeessinee kofallaa jee namichi. Mullootii akkin jeeti. Bari yoo si dura taa'u miira keessa gala. Sitti haasa'u illee, si dura taa'u illee hin barbaadu. Bakka abaratiin xiqishoon si galta beektaa, ija tana laafta, dhalaan ija tana laaftu bar dhalaa kabajamtuudha, bar dhalaa filatamtuu, bar dhalaa kanuma ija baaftee na jaarsa dura teessu osoo hin taane, dhalaan xiqqoo jaarsarraa si gaar godhu qabdi, xiqqoo ija tana jaarsarraa laafu qabdi. Amma ati gisee kana kabaja kee mul'istu kana daranaa dhubbuq godhee si jaaladha, dhubbuq. Deebi'ee himaa. Habibti. Bakka yeroo takka hawaasa wajjin haasaa qo'ee sanboota anillee bayeetii waa fidu haala kana waa wanni godhu deema. Hawaasa kiyya kabajamaa akkin jeeti. Dhugaa dubbachuu fi ani wallahi keessa kiyya rabbi na argaa hagana beektan na beektanii ilma namaatti sistii hin qabu abbaan fedhaa senna miidheetuma cinqamaa abbaan fedhe kana miidhellee ittuma kofleetiin dabra. Maaliifi nama na miidhe rabbi miidha waan ta'eef ani deebisaallee namaa deebisuu hin barbaadu. Kanaafuu TikTokii kana asumaan follow naa godhaa warri garaan isaa qulqulluu taatan. Nama biraatti miti. Namni garaan isaa qulqulluu ta'e karatti qulqullina si beeku TikTok kana follow naa godhi. Silaa namni garaan hammeenya qabu gaafa follow na godhe dhufeetu mana jala taa'ee hammeenya isaanatti haasa waan ta'eef nama hamtuu hamtuu of hin jaalladhu. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. إيش أما؟ كيف حالكم طيبين؟ ايش اخباركم؟ كيف ساعتكم انتم؟ تمام الحمد لله. أهلا. سبحان Maqaa الله. baay'ee jirtamoonni as jala torba si argaara. Aboo akkuma kee kana akkaawuntii kana jala dhaamsanii jiran torbaan tokko. Balaa Maal itti godhu? haadhaamtu adawwii teenya hunda. Ishi mee geerani bakka By the way, geerani si yaamaa ture. Ani maqaa kana Isaam yoo Hin beektu maqaa kana. Ashittiin bar ati Oromoo miti Maqaa kana Eertiraadha barree. jedhanii naan jette bar. Ati Eertiraadha jedhanii. Ati dubbii na jalaa balleessaa jirta narra maqaa naan jette. Ishi ani si beeka Oromticha kiyya Oromticha kiyya si beeka ani kanarra Oromticha. حبيبي بقى نقال نعيدني وروت كيس جرتن يا ايها الذين آمنون زي اللي تشوفوا عيشتي اجمل واحده يا قمر يا حلوه زي اللي تشوفوا الحمزه وزيها اخلاقه مره تمام اخلاقه مره كويس. يعني الحب ما تقولوا هذا فلان ابن فلان، ما يقول الفقر ما يقول التجار، الحب حب لو دخلت في مره واحده في عين يعني ما تطلع. فهمتي؟ مثلا دحين هو يعني سواه وحرقوا ال account القديم الكبير، يعني هذا كله علشانك. شفتي؟ هذا كله ده في الحب، سبحان الله، ده في الحب هذا. شفتي؟ يعني هذا حب الصراحه، حب اللي هيجي من القلب، مو زي تانيين اللي يقول يطلع انا احبك واتزوج ميكك والله انا اسوي لك. هذا قال هذا كذاب. الله يقرفكم اللي تدخلوا بينهم، اللي تدخلوا بينهم الله يقرفكم، الله يشيلكم من الدنيا هذا، الله يشيلكم. ايش دخل امكم ان انتم اللي تدخلوا بين الحب حق الناس؟ ايش تبغوا انتم؟ لا تدخلوا على حياة حق الناس. الاشيتي مو بزورة، هي تعرف نفسها، والحمزة مو بزورة، هو يعرف نفسه الرجل الكبير. ايش تدخل ما حسوي لك هذا وما حسوي لك هذا، هذا بفلان ابن فلان. ايش دخل امك انت؟ الله ينعم. ايش دخل امك؟ ما عندك حياة انت بنفسك حتدخل في النص. هذا ما ينفع، ما ينفع. ان شاء الله حتموت، حتحرق ان شاء الله. الله يشيلك من الارض. هذا سوداني، هذا يقول لي سوداني، الله ينعلك. Dhugaa dubbachuudhaaf jiru namaa keessatti galuun kun gaarii natti hin fakkaatu, gaariis miti jedhee yaada. Dhugumaan isinittan hima. Ashittiin daa'ima miti. Maal akka gootu ni beeyti. Hamzaan daa'ima miti. Nama guddaadha. Maal akka godhaa jiru ni beeka. Isin maal godhuuf jiruu keessan dhiistanii waa'ima jiruu namaa hasooftan? Maal isin geessin? Dhugaa dubbachuudhaaf by the way dhirri isa dhugaa yeroo jaalatu kana akka Hamzaatti bahee asumatti bahee jechuudha. Ifuma ifatti bahee ashitti I love you sin jedha. Dhugumaan sin jedha. Kun isa jaalala dhugaadha. Akkaawuntii isa iyyuu siif wareegamee jira maal? Akka siif wareegee jira akkaawuntii isaa. Kun hunduu sumaafi. Lapheen isaa adii waan taateef, sirra goruu waan hin barbaanneef, isuma onnee dhugarra waan si jaalateef. Warra amma si jala deemanii warra si gorsan kunniin kalbi jedhiin. Harroota maal isaan ga'e jiruu kee keessatti? Isaan si bulchan immoo wayi magaadii si bitatanii? By the way yeroo jaalatamtu yeroo ati jaalatamtu tana warra hin jaalanneetu jiranii beektami. Akkamitti jaalatan si? Guyyaa tokko garagalee si argee hin beeku bara. Yeroo jaalalli keessan kun yeroo mi'aawu kana hinaafaa keessa gala beektaa? Na nyaate, na nyaate. Sani booda maal akka si affeeru beektaa? Ani akkaman sitti man jedhu kan ormaa taate maal godhu jedha sani booda. Yeroo kana dhagaa dhagaatuman bulta maal gootaree? Affeerte affeeruu baatte maal fidatta kana booda dubbiin dhumatee jira. Jaalattees jibbitees Hamzaan ka Ashiittidha, Ashittiin ka Hamzaati. Dhumate dubbiin. Harka maradhu taa'i. Ajandaa banachuuf olii gadi hin deemin. Akkaawuntii yoo gubdan akkaawuntiin isaa hin guddatamu makan. Akkaawuntii gubuun maal lonna guddaa isinitti fakkaate? Wayi isa qaamaan argattee gubdeeni maal? Akkaawuntii dhabar. Isiinis intala goota, innis ilma gootaati. Dhumate dubbiin. Dhumate bara. Akkaawuntii gubuu miti, Ashittii jecha yoo qaama kiyya guban irraan deebi'u. Itti akiraa. Argiteen anaanuu dheengadda dhufee gorsinaan lakkii kun Oromoo miti kararra si baasuu barbaadeeti sareen kun Eertiraadha jedhani. Wallaahi kararra si baasuu barbaadeeti qilee keessa si galchuufi namtichi kun Eertiraadha. Namticha kana hin dhagahin jedhaniin. Ay Oromoo. Ay Oromoo. Gubadha homaa godhuu hin danda'amu gubadha bakka. Namni yoo ofii isaatiin barbaadee yoo walii gale maaltu isin dhibe isin? Maal isin galche? Ite moo Hamzaa jaalattan? By the way, an na shakkisiisaa jira. Hamzaa maal sirraa qaba silaa? Ashitti deemsa kee hin faggeessin. Wanni tokko tokko maal, namni as keessatti wanni isaan fedhan na hayyee giseen herreegadha. Wanni isaan fedhan as keessatti osoo nu jidduu seenanii manguddummaa wayii yookaan maslaa wayii argatanii yookaan akkatti waliin taatanii yookaan akkatti waliin taatanii ajaja isaaniitiin akka deemnu akka fedhan na fakkaata ta'e almost naaf hin galu waan isaanii. Kana booda bar namni isin dhaabuu danda'u tokko hin jiru. Dhumate dubbiin. Kana booda hinaaftuun hasooyitee hasa'uu baatte maal fiddi kana booda? Dubbiin dhumatee jira. Ashittiin kan Hamzaati. Hamzaan kan Ashittiti. Akkasii mi Ashitti ko? Habibi. Yaa yaa. Kanan sin jedha bar. هذول المذبذبين اللي يكتروا الكلام، اللي يجيبوا لك كلام، اللي يودوا لك الكلام، هذول مو انسان ولا تسمعي منهم. ولا تسمعي منهم، لا تسمعي كلام الناس. هذول مجانين في حياتهم، مو مبسوطين. لما انت تكوني مبسوطه ما يحبوا. هذول اقرف واحدين، هذول نمامين، هذول ديوزين. Follow tiyyaa itti deebina, follow tiyyaa, follow tiyyaa guyyaa biraa godha. Arabticha keessa kana follow godha, alhamdulillah. Haa, dubbiin dhumatee jira bakka. Kana booda wannumti tokko hin jiru jedhee yaada. Dhugaa dubbachuudhaaf jaalalli keessan isuma dhugaa jiruutti gammaddan. Ijoollee gaggaarii, ijoollee qaqqaalii, ijoollee babbareedduu ka akka keessan kana jiruu itti hortan Rabbi isin haa godhu. Rabbi duniyaa fi akiraa irratti isin haa milkeessu. Amiin. Haasawni diinaa kana dhiisa, hin dhaga'inaa. Diinni diinuma waa godhachuu hin danda'u, waa godhuus hin danda'u isuma dhugaa dubbachuudhaaf. Hinaafaadha. Hinaaftuun hinaaftee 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 gubattee duuti malee kaayyoon ishii galmaan hin ga'u. Dhumate. Ilillaa ya baaroo, asillaa ya baaroo, Rabbi keessanii jedhaa kottatti nu laalaa. Walirraa fagaanne kunoo dugda garaataanii natti dhiistee deemtaati sun seenaa garaan baanee. Achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree. Bareedditti na waashgama wal jaalacha wal dhabnaare. Achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree. Bareeddu warra afran kalloo wal jaalacha wal dhabnaare. Wal dhabnaare, wal dhabnaare, wal dhabnaare, akkamitti wal dhabnaare. Wal hin dhabdani, akkamitti wal dhabdani. Hin ta'u, hin ta'u. Hin ta'u ta'a, hin ta'u. Kanaafuu jaalalli keessa. Maaliif? Ka Arabaa waan ta'eef isaniif. Ani Eertiraa keessatti an dhaladhe isaniif. Anyway, turtii gaarii isiniif haa ta'u. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa. Jaalalli keessan isuma dhugaa akka galmaan ga'u karuma kamiyyuu support isin goona dhugaa. Hamilee ta'anitti waanuma isin barbaaddan. Waanuma isin barbaadaniin isin duuka jira. Propagaandaa barbaannaan immoo dhugaan isin mootummaanuu propagaandaa ka akka kiyya kana dalagu tokko hin qabu. Dhugaan isin ittanii. Nama isin rakkise natti himaa, afaan cufsiina natti himaa. Barbaachisaa yoo ta'e ergamtoota baay'ee qabna. Siyaa'eedha. Likkii galchinaan bakkuma inni jirutti. Likkii galchinaan barbaachisaa yoo ta'e. Kanaafuu اسمع يا عشيتي. نعم. والله هذا الرجال اخلاقه مره تمام، اخلاقه مره كويس، يعني افضل رجال واحد. يعني صراحه ايش اقول لك، يعني حزك مره كويس وحزه مره كويس. بينكم اي واحد ما يقدر يدخل في النص، ما يدخل فيه، ما حيدخل فيه. يعني مثلا دحين ايش تحبي منه؟ اليوم كمان تسألني نفس السؤال؟ لا مو نفس السؤال، كان هو مو موجود هنا قدام وسألي دحين ايش تحبي والله منه؟ بسمع، والله سمع كل شيء لما انا حكيت لك، والله العظيم بسمع. لا تخجلني قدام الناس. طيب قدام الناس قولي له احبك. الله يستر. لا تستحي، لا تستحي، ما ينفع كذا يا شيخ، ما تستحي كذا. تعالي قولي له انا احبك. قولي له انا احبك. لما ايش بنزل مشكلة؟ على التيك توك اول مره بقول له هيك. وعد هذا. لا هو كان قاعد يقول لك ممكن 100 مره بيقول لك انا احبك احبك احبك. ايش تبغي اكثر من هذا؟ لازم بتقولي انت كمان حمزه انا احبك، قولي له احبك قدام الناس. هذول اللي مذبذبين اللي كتروا الكلام هذول عشان يوقفوا كلامهم، عشان يعرفوا ايش اللي موجود بيني بينكم. لازم يعرفوا، لازم نتعرف. قولي له احبك يا حمزه، قولي لا تكافي. من عربية. قولي حمزه انا احبك. سبحان الله، سبحان الله، شفتي؟ وهو يحبك والشعب حقكم كمان، نحن نحبكم قسما بالله. شكرا. نحبكم. دحين يعني اعطيكم الحاوة زي اللي ما تبغوا تكلموا وتونسوا. لو اذا تقدر تدخل انت كمان حمزه في ال live وتلعبوا ال game او تلعبوا حاجه زي كده، ومعكم نحن لحد في النهايه معاكم. شكرا. كان بربان، كان بربان، اما ديني قوة تاجرة. Afaan Oromoo, afaan Oromootiin gis takka ijoolleen afaan Oromootiin jechaa jirti. Afaan Oromootiin irra deebiin himi jetti ijoolleen afaan Oromootiin. انا وسام. Ijoolleen baay'inaan afaan Arabiffaa waan hin beeknee fi ashitti ko akkuma Hamzaan. وسام حبيبي. وسام جي موبايلك يا دوارة. No no, hin ta'u kaa, hin ta'u kaa ashitti ko, hin ta'u. Afaanuma kennan. Wannumti afaan kenna irra caalu tokko jira. No, afaan bar afaan Arabaatiin na gaafattee itti lolaa. Afaan Arabaanis afaan gaariidha, afaan jaalalaati. Afaan Oromoonis afaan gaarii, afaan jaalalaati. Kanaafuu afaan Oromoodhaan akka ijoolleen as keessa jiran kunniin akka beekanii fi hinaaftuun akka gubattu isuma dhugaa si'a dhibbaa siin jaaladha siin jechaa jira bar Hamzaan. Akkaawuntii isaa siif jedhee wareege bar, siif jedhee jaalalaan. Dhugaa kana booda Hamzaanuu mootii jaalalaa jedhamuu qaba maqaan isaa. Bakka homaa godhuu hin dandeettu. Sa'i Hamzaa siin jaaladha. Hin daganne ammaani. Waan akkaawuntii wayita inni kaase dagate se'aan. Jedhi kaa, jedhi kaa. Jedhi kaa. Okay. Si jaaladha jedhaanimi. Dhugaadha jechuun jira miire. Jedhi kaa. Hamzaa si jaaladha ishee. Jaalalli ishee dhugaa akka ta'e maalitti beektaa beektaa? Siin jaaladha. Ija qabattee, sanu ija qabattee, isuma dhugaa jaalala dhugaa waan ta'eef jechuudha. Ija qabattee Hamza si jaaladha. Subhaanallah. Illee si jaaladha. Baay'ee si jaaladha. I love you. Akkasii akkasii. Isaaf, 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 isaaf. Bakka manni Oromoo qabdu irraa tokko si wallahi. Isaaf jechuun mangisti. Hawwatiin itti haa tolu wallahi. Namni yeroo wal jaalatu kana baay'een jaaladha isuma dhugaa. Namni wal jaalatu qaba dhugaadha. Garuu namni ka akka keessan dargaggeessi ka akka keessan kun immoo karaa jaalalaadhaan jaalala isaa social media gubbaa kanarratti ba'ee yeroo sin jaaladha jedhu kana dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee natti tola. Maali horiin tokko tokko hin jiraami kan ba'ee ajandaa ta'uudhaaf ka halkaniif guyyaa ganda ambaa ka arrabsu, kan saba isa arrabsu. Nama ka akkanaa qeequu dhiistanii ijoollee jaalalaadhaan nu maraachisaa jirtu tuni kabajamuu qabdi, jaalatamuu qabdi malee isaaniin ajandaa gootanii akka isaan adda ba'an Hamzaan akkanaa, Rashittiin akkanaa, ana ebaluun akkanaa maal jechuudha? What does it mean? Hin ta'u ka. Hin ta'u. Wallahi hin ta'u. Wallahi. Jara ka akkanaa jajjabeessuu qabna. Kana barbaanna nuti. Auzubillah, uummanni kun maal ta'e? Maal jedhan? Maraataa jiru? Irra deebi'i. Stop. Wara uummanni kun maal? Irra deebi jedhan waraabuudhaafi bar waraabuudhaafi. Ashittiin akka Hamzaa jaalattu ifuma ifatti afaan baaftee dubbattee Irra deebi rakkoo qabu. Ati hawaasa ofitti mufachiisin. No, no, mufatan. Ashitti. Yaa. Irra deebi Dhugaa hawaasa.